dalagu maan dhufee. Dalaga waan dhufe. Dalaga hin dhufee dalaga hin dhufeetti na biraa deemtee bakka turte bakka teessanii beektaami. Amma ati Waan dalaga fidanii fi najjeessu barbaadda. ati jiraachuu ni barbaadda. Jiraachuuf fayyadu jiraachuu bitinni siyaasa. Jiraachuu Jiruun akkanaa jiruu miti ture. jiruu miti. Jiruun kan qabeedhaa keessatti taa'u jiruu miti ture. Jiruudhaatu. Jiruudha. Amma ta'u jiraachuu barbaadde bakka irraa dhuftee beekti. Oggoo sanii dhaatan sirraa hidhi kana dhageessa. Fakkiin irraa takka hin jirtu. Dalagaa hin taane. Dalagaan dhufe. Dalagaan dhufe na taasisu maal? Dalagaa maallaqaan itti diri kanaa bakka eettaga. Maallaqa sin gaafatte. Maallaqa na gaafatte maaliif bakka irraa dhufe dalagaadha. Dalaga. Dalagaadha. Dalagaa isaa. Kaniin an dhageessu maali ati dalagaan ati irraa hin dhufe naan jettu ta'u. Dalagu waan dhufe. Dalagaan dhufe. Dalagaan ati irraa dhufte tuni dalagaa akkam dalagaa osoo maallaqaan fidin dhufte tun tam. Namni jechuudha yoo dalagaa deeme akkana kun wanni dalagaa. Akka achi taa'e sun maallaqa maali duunaa ergitee jirta moonaa kasira fardate muda. Sira fardate muda. Bar'ee haa dalagaa sanii dhuftee mi? Hayyee maallaqa fiddee dhufte nagarsiisa. Maallaqa kun anuu sirraa fuudhee shaantaa keessa waan akka jiru yoonii fi namni kun dalagaa deeme akkumatti dalagaa bilaay namni baatii meeqa guutuu ala taa'ee dhufa. Baay'ee takka guutuu. Wachitti masuufa godhate. Masuufa godhate. Masuufa godhate wanni nyaattee dhugdi waan irra baate. Warri sun hin kanna warri sun. Hin kanna. Omudaree itti si'an omudaree birattee nyaata. Omudaree birattee nyaata. Akkati itti beektuutu akkasiisa. Akkaan itti beeku akkasi. Isaanii akkasi. Dhiisuurra yeetiin dalagaa akkasitti. Dhiisuurra yeetiin dalagaa. Akkam jechuudha. Akkanumatti. Ati immoo tana na dhageessa. Ati na dhageessa. Jiraachuu yoo barbaaddeedhaati na ofirraa eeguu barbaadde bakka irraa dhufte naaf yoo san hin ta'in ammoo na dhageessa. Wallahi jireenya kan jiru san ta'uu qofa beera. Bakka irraa dhufte hanga himtutti hidhaan sirraa eegamtu sun jirtu asumatti nyaataa dhugaatii sitti kan hanga himtu yoo san didde ammoo waan isin godhanuun hin beera. Kan nu jirta. Nakkan nu jirta. Wallahi. Guyyaa meeqa gatti jira akkana gootamna kan guyyaa meeqa gatti na eegaa na hidha kana gabuutaa jira bishaan bishaanii arrabarra nan fuune. Arrabarra nan fuune. Bishaan kun hookan si bira kaayee hummaan. Bishaan kana bira kaayee. Bishaan kana. Akkamittiin dhuga bishaan. Akkamittiin dhuga. Akkatti dhugi dhugaa gaafa deemsan wayii akkatti deemtu naan mari'atte. Akkamittiin dhuga hidhaan jira. Hidhaan jira akkamittiin dhuga. Akkamittiin dhuga. Ati silaafa honga bakka irraa dhufte himtu nyaata jechuudha akkan duune akkan jiraannetti jechuudha. Taal kutattee xiqqisha booyitee akkasitti jiraataa beeka. Malee nyaattee akka quufee nyaaddeetiin quufaan ishee jira. Quufee nyaadde quufaa sana yaa wayyee. Akkaanaan bilbilan akkaanaan waamee kan godhanne na gootee jirta akkaanaan bilbilan akkaanaan waamee moon godhanne na gootee jirta. Amma uli arraboota barna dhageessa arraboota jawwaala keetis jawwaala sin galtu mana kanaas gabbuun hin jiru wallaahi si jeeseetiin asii dhabaman. Ana jeeftee sayyee gaara beeti kas taanaan ruuyii sumaa qaba. Sumaa qaba. Ruuyii si uumaa si fuudhaa. Ruuyii si fuudhaa si jeesaa okala. Akkasi si beeknaa wanaa olii. Akkamiin. Ruuyii si deemtee waan kanaaf jinni isaa. Amma bakka irraa dhufte inni himtamoo ni himtummaa. Dalagaa malee bakka biraata mitaa jedhu biraata ni dhufuu jira hin jirtu bar dalagumaa hin dhufeen. Dalagaa hin dhufe. Dalagaa hin beeku dalagaa namni kan dalagu maallaqa dalagee bita. Ati kan deemtee baatii guutuu ala teessee dhufte bakka irraa dhufte tanaati yoo himte irra si wayyu. Maallaqa ala dhiiraa fidu waan qabani. Maallaqa dhiiraa fidu. Ayyoo seeraan si fidee naalu. Faara seeraa fi jinnaa akka faara na seera kanaa jira seera kanaa jira. Asira kana jira. Asira kana takkaa isa dhagaye seera kana. Bara naaf bitee si fidee. Lakki asira miti kun fincaana harree fakkaata. Hodoo dhugi. Abboon raasii qabu kun fincaana harree fakkaata. Na raasii qabu hin faala hin dhugu. Hodoo geessin jee. Hin faala. Hin faala. Hin fedhu. Fedhuu baattus bari dirqamaan dhuyitaa. Dirqamaa fi jinni siyaasaa achi qabu. Dirqamaan. Maal goonu ka jaatuun. Baraati dhuyitamoo dhuyituun sin jee barbaadu. Hin dhugu. Maaliif hin dhugu? Waan inni si fide hin dhuyitu. Wallahi dirqamaa inni akka sobaasaa dhuyitamoo dhuyitumaa. Maaliif hin dhugu? Hin dhugu bari naqa isaa ajjeesu qabatti. Akkumatti akkanatti hiisee jechuudha. Qixaatamoo reeyoonii fi isa kana asiira si fide kana dhuyita irratti wayyoo. Lakkii bara asiira kana takkaan gara asiirri guutuudha guutuu irruu maali? Irruu maali? Waati kumaan bitee si fide haa? Waati kumaan bitee. Kottaanu guutuu si fidaa jiraata.
Kota guutuu maal fidiree guutuu beena malee asirra kana dhufa isa dhagahina kaa irruu kanatti. Isa dhageenya. Naa turaadhu gaarii laangaa. Dhageenya rakkee wanti raadhu itti jirtu. Amma ati dhuyi damoo dhuyi. Hindugu. Maaliif hin dhuyi? Du'a mataa ayyaa dhugu. Qaasaa barbaadeetiin si bobaasaati na dhageessa. Yoo dhuguu baatte akkasitti beekadhu. Hindugu. Hindugu siyyee wal. Hindaraarin. Wallahi qalaasa sigijeetiin si bobaasa. Jaalatteetiin dirqamaan akkana dhuyida. Rakkee dhugu. Dirqamaan si bobaasa. Hindugu. Narraa meeraa tanaa booyyaa narraa. Maafin siraayi? Narraa. Maafin siraayi? Mataa kanaan siraa dabarsa. Diriiree taa'utu hin jiru, ciisee ciisutu hin jiru, taa'ee taa'utu hin jiru, narraa namee qoccaa feete hin jira. Waan nama fayyadamu. Qalaasaa argatu. Narraa. Qalaasaa tokkoon barbaadee siigi jaala. Eessira qalaasaan? Alaabaan seegaa. Ammoo kanumaan dhuyi dhiyooti. Hindugu. Maaliif hin dhuyi? Hindugu. Haa? Hindugu nadhiisi yaaboo. Hidhuu hidamoo dhuyi tummas. Nadhiisi hindugu ani. Haa? Hindugu ani nadhiisi. Nadhiisi. Maafin sidhiisi? Bar sidhiisi hin deemu warra. Nadhiisi. Sidhiisi hin deemu warra. Na dhageessa? Amma ati dhuyi hidamoo dhuyi dhiisa kan. Hindugu ani. Maaliif hin dhuyi? Hindugu ani. Haa? Hindugu. Hanga bakka irraa dhufte dhuftetti na dhageessa? Yoo nan tiyyaa jechuudha. Haal wullee takkittii tanaa siigaa na dhageessa. Wullee takkittii tana qofaa siigaa. Hin dhaqqabu. Najjeessuufi boo. Wullee takkittii tana qofaa siigaa na dhageessa. Najjeessuu miira sumii haala deemu. Osoo jaalattee osoo ta'in dirqamaanis sobaas ammas. Bakka irraa dhufte himi. Lakki Nama bira turte himi. hin dhaqqabu. Maaliif hin dhaqqabne? Ani dhugu. Naan soo jira qabaas. Naan soo jira qabaas. Ati dhuyidamoo dhuydam. Hindugu. Maaliif hin dhuyi? Dhugu gaa najjeessu gaa dhugu. Hin dhugu. Jaalatteetii dirqamaanis sobaasa. Wallaahi dirqamaanis sobaasa. Ammoo na dhageessa. Ati amma tana dhuyidamoo hin dhuyitu. Kanuma qofa naaf himi. Hindugu waraas. Haa? Hindugu. Hin dhuyituumi. Waan si bahu ta'a ni garta gaa kunoo. Na dhageesse? Waan si bahu ta'a ni garta. Hanga bakka irraa dhufte hin dhufte. Yoo immoo bakka irraa dhufte himuu baatte wallaahi wullee takkittii sana qofaan hin laalle jechuudha. Wullee takkittii sana qofa sobaaseetii si jeessa. Dhageesse? Dhageesse? Ajjeera jirta. Na jirta. Du'aan jiraan nama dhabullee. Du'aan nama dhabullee. Nama hin dhabu. Ati maaliif bakka irraa dhufte himuu diddee si Deem bakka haala dhufee biqilni siyaasa deem. Eh? Deem dhufne bakka takkallee dalagaa dhufa. dalagaan dhufe. Dalagaa nama si qofaa miti bara alama guutuu dalagata. Nama akka keetii hin garre. Maana asitti biqilni kanaa bakka ittiin nyaachuu jirtu egaa. Nyaachuu jirta. An duraanii maallaqa si gaafadha. Maata kaashan dhabdee kanaa bakka nyaachuu jirtu. Duraanii maallaqa si gaafadhaa hin jee bara. Na gaafata. Yoomiin si gaafadha. Yoofaan si gaafadha. Arramaa deemte maala waan fidiniidha kaane. Maallaqa maan fidini. Duuba dalagaa sin hin ta'inne nama naa hime yoon nama san fuudhee asii si fide kam taate har'a. Nama saniif si humbee qoolii muka jirtudha. Eega akkas haatu nama sanii fi anas waliin hin beeytuumi. Hayyee rakkoon qabu. Eega nama sanii fi anas waliin hin beeyne akka ati beeytu naattu si godhaati. Hoggosan ni beeyta dhageesse. Yaaboo najjeesuudhaan najjeesu. Wallaahi si najjeesu. Wallaahi si najjeesu kun oolaa. Iyyadhu ammaan tana dabi iyyadhu. Kun oolaa kaameraanis kan jiru kana iyyadhu. Kaameeraa fi jinni kaameeraa irraa waraabin. Duubi jiraatu keessa waa lama filadhu. Yoo san hin ta'in Oromootti iyyadhu lubbuutti jala dhaqqabaa jiini na dhageesse hangaan si jeesuun sun deemsu. Dhageesse kana qabadhu. Kan daldalaatiin deebiraanii kun akka inni itti naan jiru ni gartanii waan hin juuta gangabu kan itti gurguradhu fi kan itti jiru nama hawaalaa keessa jiru waan nama biyyaa kennu. Hawaalaa bara hawaalaa mi'oonni si gaafadde bakkuma irraa dhufte san naa Hawaalaa na gaafachuu jirte. Hawaalaa. Hawaalaa mana fi hawaalaa gaafatu dhageenye. Akkasii yoomiin hawaalaa si gaafadde migaa ganan si gaafati jechuudha nama beeku